Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yaa subhaanallah. Sheekh Hajji agartaniimi? Kan beeynellee beeytaniimi? Gaaf tokko nam tokko na gaafate ganduma keenya keessa. Jarri olii Ahbaash jedhan san jaboo dubbatanii federaala irra tanaahi akkamitti ittisuu dandeessanii naan jee. Gaaf kaa jennaanin maalin jeen yaaboo hoogganaa keenya achi jiruutu cimaadha. Ijumaanuu hogga laalte ni sodaattaa jeen. Inni takka argee hin beeku bar. Hanga dhuma TV Oromiyaatiin hogga dhufu Hagaraachin Itoophiyaa hogga jedhu sheekha sheekha jeetuma naa dubbate. Mee bani bani laali kanaan jette san ka amma dhufe kanaayi jee. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamoo sheekota keenya Sheekh Hajji Ibrahim, durataa dhimma muslimtoota Oromiyaa, akkuma kana kabajamoo Sheekh Muhammad Nuur, waltajjii kana ka irra lafanii nuuf qopheessan, durataa majlisa godina Harargee Dhihaa, akkuma kana kantiibaa magaalaa Cirooti fi bakka bu'aa waajjiraalee mootummaa warri as jirtan hundinuu, guyyaan har'aa kun dhugatti akkuma kana imaamotaa fi ulamaa'ota fuula kiyya dura jiru anin irra hedduu isaanii beeku, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa kana carraa asii waliin nu fiduu Rabbii nu argamsiise galatoonfatuun barbaada. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dhaamsa fi qajeelfama sheekonni keenya kennan kanaa booda wanni an amma irra dabalulleen hin jiru. Tafaa'ulumaaf lukkuun hulaa gajjeettii jaan kanuma waliin dhaqqabne hogga seentu lukkuun akkanuma jettee seentu jaan silaa hulallee waan dhaqqabne. Tafaa'uluma saniif dhugatti akkuma reefu isaan jaan guyyaan har'aa murteessaadha. Yeroon har'aa isin waliin dhufne murteessaadha. Ulamaa'ota keenya, du'aata keenya, imaamota warri as jirru, milkiin hawaasa keenyaa milkaa'insa keenya. Yoo nuti milkooyne hawaasni keenya ni milkaa'a. Rabbi nutti hin fidin, yoo nuti laafne laafinni keenya laafina hawaasa keenyaati. Akka gaariitti beekuu nu barbaachisa. Akka hawaasummatti illee ta'ee, akka diinitti illee, akka jiruuf jireenyatti illee hawaasni kun isin kana qabatu kun waan walitti himuu barbaachisuu miti. Kaayoon har'aa leenjii tanaa guyyaa baatii dabarte keessa Adaamarratti warra godinaalee Oromiyaati fi godinaalee 21 fi magaalaa 19 sanirraa warra walitti dhufe dura taa'ota imaammanii fi du'aataa Adaamarratti waliin yaafnee baatii takka keessa, baatii takka hin geenye, leenjii kennaafii turre. Leenjii san keessa dura taa'aa du'aata fi imaammanii ka godina Harargee Dhihaa Sheekh Abdallaa Hirnaatu nu wajji jira. Jiddumattuu Sheekh Muhammad Nuur wanni yaadachiifadhu, koreen da'awa fi imaammanii ta godina Harargee Dhihaa ummata kana duratti dhihaattee akka naa dhugo'oomfamtuun barbaada, akka na duraan irraanfanne jechuudha. Ummanni kun akka dhugo'oomsee, ati duraan ni muuddeemi, akka ummanni kun naa dhugo'oomsuun barbaada. Waltajjii san keessa dhaabbannee Sheekh Abdallaa oduma akka haasa'u jiru isaa nama keessa taa'u dirqama itti kenne, namuma keessatti jiru. Ati biyya Islaamaa Harargee irraa dhuftee Sheekh Muhammad Saaniin Amboo taa'ee magaalaa namni 10 ka Islaamaa hin jirre keessatti konferensii leenjii deemsisee, ati Harargee Dhihaa keessa teessee biyya maqaa balleessuu deemte malee leenjiin tun hangana turuun torbaan tokko yoo godhuu baatte si itti gaafatama jeen Sheekh Abdallaan. Sheekh Abdallaa nama jajjabaa waan uf duubaa qabuuf, Sheekh Muhammad Nuur faa qabuuf, marhabaa jee. Hogga achii gad dhufu odoo hin galin Sheekh Muhammad Nuur bira jiifate duuba. Guyyaan waltajjii kanaa akkasitti mijjaa'uu danda'e, jazaa Rabbi isaanii haa kafalu jara kana jechuudha. Namni yeroo hedduu barnootatti fixee yeroo hedduu barsiisuu irratti fixa. Eega takka barsiisutti seenanii deebi'anii darasoomuun ammoo maallaqatti illee hin argamtu. Nuti har'a san isinii goone, silaa kan nu badhaaftanii. Eega sheekoman deebi'anii darasoomuun ulfaataadhaa beeku. Nuti amma har'a san goone gara garaafi waliin darasoomuu deemna. Darasummaa nuun iyyadhaa insha Allah umaatiimi. Har'a darasummaa ni iyyanna. Xaalibul ilmi waa waan laafaami. Ni mari'anna. Tan isaanuu fixanii irra deebi'uun fedhu. Caayaa kana jalatti guyyaa lamaaf imaamota adda addaa, imaama mawduuca adda addaa kan nama yaachisu har'a mari'atuu barbaachisu. Owlawiyyaatu da'wa, maaltu da'waa keessatti yaachisaadha waan ji'uu fi akkuma kana ammallee walitti amanummaa du'aata fi imaammanii fi sheekkan jidduutti barbaachisaa akka ta'ee fi kana birallee dabree waa'ee Attasaamuhu diinii, nama amantii biroo qabu wajji akkamitti jiraanna waan ji'uu fi keyfa nudiirul khilaaf, yoo wal dhabbilleen jiraatte akkamii idaaraa godhuu dandeenya wal dhabiinsa waan ji'u, ammallee manhaju salaf fi naqdil aakhariin, akkamitti ulamaa'ii yoo waa balaaleffatu, yoo nama tokko dura dhaabbatu, yoo nama tokko sirreessuu hogga barbaadu akkamii sirreessaa turan waan ji'u doktoran adda addaa itti filletu. Doktor Imaam nu jidduutti argaman dhufanii jiran isaan irraa Doktor Jeylaan, Doktor Jibriil Qamar, Doktor Muhammad Kamaal Tilmoo warra kana itti qopheessinee ani agabaara. Naa fi shariikan kiyya agabaaratu. Wanni waltajjii har'aa tana adda isii godhu, warri Harargee Dhihaa kun dhugumatti jabaa akka ta'e, sheekkonni keenya waltajjii tanarra dhihaatanii qaceelfama bareedaa kana gurra keessan dhageessisuun an amma hanganuma yoo gallellee tiyyaaf anumaaf gaatu. Mata akka kiyyatti an anumaaf ga'a tiyyaaf. Haa ta'u, wanni qabatamee fi wanni imaammatame hojitti hiikamuu akka qabuuf waan irra wal mari'annu waan inni amma lakkaawe kanaa fi ulamaa'ota kana walitti qabnee akkam taana isiniin jechuufi malee wanni isin yaamneef akka isaan jedhan isin qaraa'isuufi. Ammoo kun dirqama Islaamaati. Wa amruhum shuuraa beeynahum. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa shaawirhum fil amri fa idhaa azamta fatawakkal ala Allah. Nabi Muhammad odoo wahyiin itti buutu maritti ajaje. Itti gaafatamaan nurra jira guyyaa tokko arra itti gaafatama, guyyaa tokko immoo kan irraa gaafatamnuu dhufatu. Guyyaa qoratamuu dhufa ilmi namaa, guyyaa irraa gaafatama. Hattaa namumtiin anniin akka hojjetaatiin jira ji'ullee akkamitti hojjettellee guyyaa gaafatamuu dhufatu. Hojjetuu qofaame akka itti hojjenne irrallee ni gaafatama. Adeemsa deemne hunda irraa gaafatama. Odoo sun hin dhufne dura wal mariyannee akkamitti da'awaa tana ufilleef cimnee namni gahumsa qabaatuu akka qabu. Har'a hawaasni akkuma reefu jedhamu darajaa diinagdee, diinii fi diinagdee waan jedhan aalama san keessa jira namni tun. Diinagdeen ummataa, diin ummataa, hawaasummaan ummataa, nageenyi ummataa akka jirutti isinirratti ilaalama. Yoo abbaan huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan isin irratti hidhaadha. Qalbii hawaasa keenyaa isin irratti hidhaadha. Baankiin Raammista amma asitti maxxansantuun guyyaa isiin waa'ee baankii dhaadheessuudhaaf ummata keessa gabbaate, baankil Islaamii Dura sheekkotiitu moromu seene, duba warra ribaan huccuu mudawwara uffatee nutti gad dhufu jira, harree jabaadhaa ka je'e dura sheekkotiidha. Akkana ta'uu hin feenu. Akkana ta'uu hin feenu. Sheekni ummata dura jiraatuu qaba. Ummata dura tarkaanfataa ta'uu qaba. Ummata dura hubataa ta'uu qaba. Dhugaa qaba, dhuga qaba, nuti waan baddaa tanaa gad deemu keessaawuu mana daawwitii kana keessaa ba'u yoo qul huwallah ahad illee ta'e numa shakkinatu. Dhugaa akka itti guddannee akkas takka kheyrii karaa kana argannee hin beeknu, shakkuma sodaan ni sodaanna karaa kana. Kan wanni akkanalleen akka nu mudanne gahoomsa akka argachuu dandeenyu irra guddaan ammoo Guyyaa aanaa keenyatti gad deebine dubbiin jabdu. Waan akka har'a asii goonee kana namuu aanaa isarratti galee akka godhu. Isin amma warra aana irra galee leenjisu har'a as jiru. Adaraa dogoggortanii dubbii fi moluun yeroo nama miliitti hin arganne. Dogoggortanii guyyaa aanatti gad deebitan waan uummataan jettan akka hin dhabne. Warra leenjii leenjistootaati taarraatu. Walii galleemi? Leenjistoota aanaa fi deebi'ee imaammota aanaa fi araddaa jiru leenjisuu fi har'a wajjiin marii goonee waan takka wal qabsiifna jechuudha. Guyyaan keessan guyyaa aanaa keessaniiti. Dubbii kana nuu beeka. Guyyaan lamallee nama tokko duruu finne uree cinaarraa finne, guyyaa tokkoo fi cinaa kana nu wajji sabbaraa yeroo walii kabanyee har'a mee inshallah Rabbumaa nu baasaa, waliifis ajajamnee isin ajaju, isin ajajuun nama dhibu, namni isin ajajin numa dhabee beeka, namni isin ergatinis ni dhabee beeka, namni isin ergatin, namni isin ayyiilee ni dhabee beeka. Ummata seera beeku, ummata kitaaba beeku, ummata bakka Rabbi kaaye beeku, akkana hogganaa beeku, namni ummata kana ajjin ni dhabee beeku, namni kabajee isin sodaate, namni isin hin ergatin waa takkaa nama hin ergannee beeku, nama ergatan ergaa bareechu, ka dhaamsa bareechu, ka bakka taa'i jedhan taa'u ummata sani. Ammoo guyyaa aanaa keessanii galtan narraa hin dagatina, araddaalee hala itti gaafatamni araddaalee ilaa xarafa biyyatti isin kana jala jira. Kanaaf inshaa Allah an asii olillee deemuu hin fedhu, hanganumallee dhiifama naa godhaa jechaadha. Baga nuu dhuftan, baga guyyaa har'aa kana yaamina kabajjanii. Darajaa duratti wanni ilma namarraa eegamu yaamina kabajee argamuudha. Isin amma juuza tokko qaraatan, juuza tokko dabartan, juuzi lamaa hin naman dhibu, aliifa juuzii ammaa bilcheessinaan quraan hin naman dhibu. Yaamina kabajjanii dhufuu kana wanni murteessan ani har'a akka aanaa kiyyatti wanni kun na laalchisa jedhanii na yaaman jechutti amanuun dura itti gaafatama fudhatuu jechuudha. Ulamaa'ota hedduu as keessaa qabna. Warra darasoota hedduu hoogganu. Warra nam tokkollee silaa diiniif isaan biratti hin rakkanne. Marii goona. Adeemsa keenya keessa marii adda addaa jira. Akkam taanaa jira. Waliin haasoyna. Rakkinni tokko tokkollee yoo godina keenya keessallee jiraate amantii wajji wal qabatee sanillee ni kaafna. Wanni sheekotii walii qabneef kanaafi. Dhiiroo, adeemsa keessa dogoggorre moo maaltu nurraa hafellee ni haasoyna. Homaa rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Kanaafuu ammallee har'allee gaafan ani afkarroo tanan baasin waan carcar kana keessa irratti wal lolaa turan anaa arrii baase irra wal loluun kuni du'a kun. Tun du'umaa beeku. Afkarroo tana odoo hin qabin asii iyyaa turre, amma arriidha, du'a malee hin hafne gara hoogganaafi. Har'allee dubbiin bakkuma san jiraatun akka nama tokko na yaachisaa beeku. Na dhagaya mallee haqiiqaa yoo taate. Dhiiroo, hoogganuu wallaalle moo miila keenyaa fuuldura tarkaanfatuu dadhabee baallibbatuma maal jedhanii dhiichisa waraanaa tokko bakkuma jirtu dhiiti kajaansan bakkuma jiru bakka jirruu dhiituu mudanne moo maal mudanne illee nama yaachisa. Hunda irratti haasofne yoo Rabbi fedhe inshaa Allah qoma saafiidhaan waa hedduu isinirraa arganna jennee kajeella. Gaafan duraan ijoollee illee ta'uu baadhuree raadiyoon Harar tokko jiru sagantaa takkaa jira, isinirraa gama keessan, nurraa gama keessan ta jettu. Raadiyoo Harar hoggaa dhaggeeffu sagantaa takkaa jira. Isinirraa gama keessan, nurraa gama keessan jechuudha. Yaada ummataatis jechuudha. Nuti amma nurraa gama keessan, isinirraa gama keenya, isinirraa gama keessan ammas. Wanni asii isin finneef sanii ulamaa'ii gurguddoo majliisa qaraa'isu kanallee hin jisanii hin ji'inaa, dubbiin akkasiimi, dubbiin akka ilaalcha san itti hin fudhatinaa, wal mari'annaa, wajji haasoynaa, sagantaan irratti haasofne tan irreefu isiniin jeesanii tammoon asirratti barreeffamte ta sheekonni keenya irraa haasawan sun akkuma jirtu taatee mata dureenu isiidha. Naa galatoomaa, jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر.